Gooftaa galma dhiirri guddaan siif haa ta'u. Gargaarsi kee guddaadha. Eegumsi kees guddaadha. Surraan kee simboon kee golgeedha. Siinis immoo gooftaa jireenya arganneerra. Siinis immoo ifatti baaneerra. Kanaaf si galateeffannaa waaqarratti lafarratti tolfaadha. Gargaarsi kee nuutii fi dhaqqaamii hin baay'eedha. Gargaarsa obboloota kootii goote hedduudha. Galanni isaa ulfinni isaa siif haa ta'u. Ammammoo yoo kana sa'aatii kana sagalee nu kennu barbaadne nutti dubbachuuf feete jaallatte samii irraatii maqaa Yesuus Kiristoosii dubbiin afaan kee irraatii ba'u amanu nu haa qaqqabu. Obboloota koo haa qaqqabu. Dubbiin sirraa dhufe namarra bu'ee jireenya namaa laata. Dubbiin sirraa dhufe namarra bu'ee fayyina namaa laata. An kana siin jedhu yaa gooftaa waan tokko duwwaadha. Dubbiin fayyinaa sibiraa amma nuufa ba'u. Dubbiin fayyinaa amma sibiraa nuufa dhufu. Nutti dubbadhu. Nu agarsiisi karaa kee nu barsiisi. Suuraan kee nu keessatti guddaa guddaa haa ta'u. Tunatti hin dubbati tunuun barsiisi ituu waan barbaadde waan jaallatte waan amma of keessaa qabdu nutti hin himin akkasumatti kan nuunneesi. Isa kana jibbu mormu seexana diyaabiloosii maqaa Yesuusii mormine irraa kan rukutame haa ta'u. Hojiisaa wajjin akeekasaa wajjin karoorasaa wajjin maqaa Yesuus Kiristoosii sistemoota keessa dhokatee hojjetu istiraateejiisaa hundumaa deegneerra. Diigame haa ta'u. Ameen. Ulfinni kee haa mul'atu. Ameen. Waan gootu hundumaaf immoo ulfina isaa dachaasee biyyeetti biraadha. Ameen. Waaqayyoo si eebbisu. Horatti hin tanis waaqayyoo si eebbisu. Sagalee waaqayyoo macaafa seenaa baraa 2ffaa boqonnaa 7 lakkoofsa 1 3 mata dureen keenya kanarra jiru 7:1 irraa. Second Chronicles chapter 7:1-6. Maqaan isaas hin dubbise. Solomoon mootichi kadhata isaa erga raawwatee ibiddi waaqarraa gadi bu'ee qalma gubamuuf aarsaa dhiyaate sana hin fixee. Ulfinni waaqayyoos manichaa qulqullummaa keessan guute. Sababii ulfinni waaqayyoo manicha qulqullummaa keessa guuteef luboonni gara mana qulqullichaatti ol lixuu hin dandeenye. Ibiddichi yommuu gadi bu'ee ulfinni waaqayyoos manicharra yommuu buufate Israa'eloonni hundinuu arganii buusaa agarra jilbeenfatanii adda isaaniinis gombifamanii waaqayyoof sagadaniidha. Solomoon mootichi kadhata isaa erga raawwatee ibiddi waaqarraa gadi bu'ee qalma gubamuuf aarsaa dhiyaate sana hin fixee ulfinni waaqayyoos manicha qulqullummaa keessa hin guuteedha. Waa'ee ulfina waaqayyoo irraa guyyaarraa kan dubbannu mana qulqullummaa keessa waa'ee ulfina waaqayyooti. Solomoon akkuma beennu ilma daawwitii. Solomoon jechuun maqaan isaa nagaa jechuudha. Solomoon jechuun peace jechuudha. Nagaa jechuudha. Bara Solomoon nagaa ture. Bara Daawit lola ture. Daawit garuu lola fooniin dhiigaa lola ture. Lola waaqayyoo lola ture. Namoonni baay'een lola biyya lafaa lolu. Lola ofiisaanii lolu. Garuu Daawitiin lola waaqayyoo lolaa ture. Haa ta'uyyu malee bara lolaa ture. Yeroo sana keessa sabni Israa'eliin boqonne ture. Garuu gara Filisxeem irraatiin. Boqotanii turan yoo waraanni marfamanii turan illee yeroo Solomoon boqonnaa addaa ture
yeroo sana ga manni qulqullummaa manni Waaqayyoo ijaaramu kan eegale yeroo sana kaasee ijaarame gaafa ijaarame xumuramu Solomoon kadhannaa ture. Duruma yeroo kadhannaa kadhatu Solomoon yaada Waaqayyoo keessa nama jiru kan kadhatudha. Waan laphee Waaqayyoo keessa jiru kadhata. Akkuma abbeessaati. Abbeensaas laphee Waaqayyoo ture. Solomoonis akkuma laphee akka Waaqayyoo jaallatutti kadhataa ture. Kadhannaan Solomoon immoo Waaqayyoon jaallata. Maaliifi Solomoon kadhannaa inni kadhatu laphee Waaqayyoo keessa san ni jirudha. Fedha Waaqayyoo fakkeeka Waaqayyoo beeka ture. Yeroo sanatti waan barbaachisu kadhachuu nama beeku ture. Kanaaf Waaqayyoo kadhannaa Solomooniin hin jaallata. Innan Solomoon kadhannaa baay'ee erga kadhatee booddee nama kadhataa ture. Nama Waaqayyo nama kadhataa jaallata. Nama kadhataa kadhata keessaa immoo nama lapheessa yaada Waaqayyo nama kadhatudha. Yaada biyya lafaa miti, yaada ofii isaatii miti, yaada Waaqayyo nama kadhatu ture. Kadhannaan Solomoon kadhannaa ulfina Waaqayyo mul'isudha. Kadhannaan Solomoon kadhannaa guddina Waaqayyo mul'isudha. Kadhannaan Solomoon kadhannaa akeeka Waaqayyooti. Haalleluuyaa. Kanaafi Waaqayyo Solomoonitti dubbate. Erginni kadhannaa kadhate. Namoonni baay'een kadhannaa hin fidne. Maaliif ulfinni Waaqayyoo nuuf beektu? Kadhannaan xumura hin jiru. Kadhannaa kadhatan malee akka balaa Waaqayyoo bakka yaada Waaqayyootti hin kadhanne. Kanaaf Waaqayyo bukkeetti kadhannaan isaanii xumurameera jechuu hin dandeenyu. Solomoon garuu kadhannaa Waaqayyo bukkee, kadhannaa gurra Waaqayyoo keessa seenuu danda'u, kadhannaa olii Waaqarra seenuu danda'u, kadhannaa nama akkasii nama aboo qabu ture. Laphee Waaqayyoo keessa waan jiru beeka. Maaliif akka laphee Waaqayyoo keessa akka yaada Waaqayyootti kadhata. Waan laphee Waaqayyoo keessa jiru kadhate waanta ta'eef kadhannaansaa hin xumurame. Yeroo sana keessa Waaqayyoo abidda samaa irraati gadhiise. Samaa irraa abiddi yoo gadi bu'u aarsaa hunduma isaan nyaate. Akka Eliyaas duwwaa miti yeroo Solomoon kadhannaa kadhates abiddi samii irraa bu'eera. Mootonni durii maal godhu gaa warra akka laphee Waaqayyoo akka yaada Waaqayyootti kadhatanii maal godhu kadhannaa yeroo isaan kadhatanii abiddi Waaqarraati gadi bu'aa ture. Abiddi Waaqayyoo gadi bu'ee aarsaa hunduma isaan fixeera. Wanta akkas baay'ee namatti tola. Akkasalee ulfinni Waaqayyoos manicha qulqullummaa keessan guute. Ulfina Waaqayyootu mana qulqullummaa keessa guute. Yaadi Waaqayyoo yeroo dhufu ulfina Waaqayyoo guuta. Yeroo baay'ee kadhannaan kadhatamu waldoota keessatti kadhannaa ulfina Waaqayyoo miti. Kanaaf ulfinni Waaqayyoo mul'atu. Garuu ulfinni Waaqayyoo yeroo mul'atu maal godhaa? Warri leewwataa yookiin luboonni warra mana qulqullummaa keessa jiraatan yookiin tajaajiltoonni mana qulqullummaa keessa jiraatanii ol galuu hin dandeenye. Akka durii ruutinii hojjechuu hin dandeenye. Akka durii aarsaa dhiyeessuu hin dandeenye. Akka durii fuula Waaqa dura dhaabbachuu hin dandeenye. Gaara ulfinni Waaqayyoo iddoo sana guutee jedhu ol seenuu hin dandeenye. Siistamiin isaanii dhiifame siistamii Waaqayyoo ta'e gale. Yaadi isaanii dhiifame yaadi Waaqayyoo gaggeeffamutti eegale. Kan gaggeessaa jiru kan worshipii sana gaggeessaa jiru afura qulqulluu duwwaadha. Ulfina Waaqayyoo duwwaadha. Kanaaf yeroo sana sabni Israa'el miila isaaniin gadi gombifamanii adda isaaniin gombifamanii Waaqayyoon galateeffatanii hundumtuu sabni Israa'el ulfina Waaqayyoo arge. Amantii kadhannaan keenya ulfina Waaqayyoo nuun agarsiisu taanaan kadhannaa miti. Kadhannaa waan adda biraati. Kadhannaan Solomoon dhumisaa ulfina Waaqayyoo agarsiise. Arras kadhannaan kadhannu ulfina Waaqayyoo agarsiisuu qaba. Ulfina Waaqayyoo kadhachuu qabna. Waldoota keenya keessatti, laphee keenya keessatti ulfinni Waaqayyoo mul'achuu qaba. Lapheen keenya keessatti ulfinni Waaqayyoo mul'achuu qaba. Gaafa ulfinni Waaqayyoo laphee keenya guuteeru waan biyya lafaa nu seenuu hin danda'u. Waan durgoo nu gochuu hin dandeenyu ulfinni Waaqayyoo keessatti mul'atee jennaan waan biyya lafaatti cufaa ta'a. Kanaaf ulfinni Waaqayyoo jireenya keenya keessatti akka taatu hundumaa kadhachuudha. Museen maal jedhe? Yaa Waaqayyoo adaraadhe ulfina keenya agarsiisi jedhe. Raajii baay'ee dubbachaa ture, waan ciccimaa hojjechaa ture. Waaqayyoo karaasaa waan ciccimaaf dinqii guddaa hojjechaa ture. Haa ta'uyyu malee yaa Waaqayyoo ulfina keenya natti agarsiisi jedhe. Har'as ulfina Waaqayyoo akka arginu Waaqayyo nu gargaaru. Ani daawwite jedhe. Ani fuula kee waan gaarii ni ilaala jedhe. Garuu irooni. Ulfina kee argu nan boqadha jedhe. Yeroo ulfina kee argu natti tola jedhe. Yeroo ulfina kee argu nan quufa jedhe. Daawwiti yeroo buddeen nyaatu quufatu hin ta'in yeroo ulfina Waaqayyoo argu quufa ture. Arrasi
ulfinna waaqayyo akka mul'atuuf kadhachuudha. Har'a duwwaa miti guyyaa bara jireenya keenya hundumaatti amma duunutti ulfinna waaqayyo kadhachuudha. Jireenya keenya keessatti ulfinna waaqayyo mul'achuu qaba. Tajaajila keenya keessatti ulfinna waaqayyo mul'achuu qaba. Hojii keenya keessatti ulfinni waaqayyo mul'achuu qaba. Maatii keenya keessatti ulfinni waaqayyo mul'achuu qaba. Waantan jennee kan ulfina waaqayyo duwwaadha. Waaqayyo ulfina isaa akka nu keessatti mul'isu waaqa nu gargaaru. Ulfinni waaqayyo mul'annaan siistamii baay'een nurraa cufama. Waan dura gochaa ture gochuu hin dandeenyu. Waaqayyo duwwaan nu gaggeessa. Ulfinni waaqayyo nu keessatti mul'annaan kan nu gaggeessu nuyi tun ta'in nama dabarsuu hin ta'in waaqayyo duwwaan nu gaggeessa. Kanaaf ulfinni waaqayyo laphee keenya keessatti mul'achuu qaba. Jireenya keenya keessatti mul'achuu qaba. Waaqayyo galanna ta'u. Kanuma nu bolettiin keenya tokkotti. Haleluya. Amen. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo ulfinaa mul'ateeti. Hojii waaqayyo hojjete sommara sanoo keessa lamoon kadhannaa kadhate keessatti ulfina isaa waaqayyo mul'ise jechuudha. Lakkoofsa lama irratti gaafa ulfinni waaqayyo iddoo isaatti mul'atee mana qulqullummaa sana keessa guute luboonni seera dur geggeessa geggeessuudhaaf gaafa ol seenuuf jira hin dandeenye jechuudha. Maaliif jennaan jira ulfinni waaqayyo mana qulqullummaa sana keessa guuteetu ture. Kanaaf ol galuu dadhaba akka duriitti jechuudha geggeessuu hin dandeenye jechuudha. Hojii durii sana jechuudha tajaajila isaaniis akkuma kaanii jechuudha. Maaliif waaqayyo waan biraa godhaa jira jechuudha. Waaqayyo waan addaa godhe jechuudha. Waaqayyo iddoo sana dhufee buufate jechuudha. Waaqayyo iddoo sanatti dhufee argame jechuudha. Solomoonii ilmi nagaa maqaan isaallee nagaa kan ta'e kunis maal fudhate maal gaafate ulfina waaqayyo akka dhufu gaafate mana qulqullummaa ijaarame sana keessatti ulfinni waaqayyo dhufe jechuudha. Kanaaf luboonni dhufanii ol galuu hin dandeenye dhaabbatan jechuudha. Si'a tokko tokko waaqayyo iddootti nu dhaabu qaba. Iddootti namoota tajaajila isaa ta'u waan fedha isaa ta'u iddootti dhaabbannu jira jechuudha. Maaliif finna laata? Maaliif asii fi achi jenna laata? Maaliif olii gadi jenna laata? Maaliif biisii taane laata? Tarii ulfina waaqayyo wajjin hin jiru taanaan yoo ulfinni waaqayyo dhufe biisii isa sanarraan hambise yaada isa sana keessa nu gatse jechuudha. Amma fakkeenyaaf haasaa hundi barasii anaa jechuun hundi barasii anaa iyyuu biyya keessaa sa'uu biyya alaarraas namoonni maal jedhaniiru biisiidhaa gadiif. Waan ittiin isaan biisii ta'an waan nuyi ittiin biisii taane waaqayyo calalee ilaala jechuudha. Namni waan yaada mataasaa fudhatee biisii ta'uu danda'a hin beennu. Jireenyi biisii gochuu danda'a. Namni jiraachuuf fiiga sababa ta'eef jecha hojjeteeti sababa ta'eef biisii ta'uu danda'a. Irra guddaan isa hojjetee buluu isa dafqee jiraatu inni suni biisiin akka jiraatu jiraate namni cubbuudhaanis biisii ta'uu danda'a. Gaafa ulfinni waaqayyoo dhufee hojii cubbuudhaan hojii jal'inaan biisii ta'uun hin hafa jechuudha. Ameen. Abadda asirratti naan dhaabbadha. Funni waaqayyo gaafa dhufe maal godhaa? Jal'inaan dhaabbadha. Cubbuudhaan dhaabbadha. Hamminaan dhaabbadha. Waliin dhahuudhaan dhaabbadha. Fakkeessaadhaan dhaabbadha. Ulfinni waaqayyo keessa hin jiraatin kan tajaajilu sirna taate dhaabbadha. Ulfinni waaqayyo nu duukaa hin jiraatin kan raan yoo taane dhaabbadha. Ulfinni waaqayyo nu duukaa hin jiraatin kan seera gaggeessinu taana dhaabbadha. Kan faarfannu taana dhaabbadha. Ulfinni waaqayyo erge. Kana achi dhaabbachuu hin dandeenyu fiigichi keenya tufuufachuudha. Eewulaa ta'e kan yaada akkasii dhaabsisuudhaa fi waaqayyoon gaafatu nama akka Solomoon nama iddoo kanaaf mana kanaaf ulfina keen arguu barbaada jedhee kan fudhachuudha. Har'a waldaan kiristaana barsiisaa keessatti waan gaggeeffamaa jiru hundi isaa waaqayyo bira miti. Sabaa lakkii sirriidha yoo jennee waliin dubbanna taane yookiin nama dhugaadha jennee kan dhaadannu hin taane dhugaarraa kan fagaateedha. Heddumminni isaa wanti namatti bu'u hin jiru. Yoo ta'e illee sossokosa isaatu baay'ata malee wanta dhanna nama afuura dhanna nama afurri keenya kan itti bu'u afuura keenya kan akkas haxaa'u hin jiru jechuudha. Bukkeedhaan hin ba'u malee. Foolii hin qabu waan qaqqabatan hin qabu garuu wacci isaa baay'eedha. Garuu iyyi isaa baay'eedha. Garuu seerri isaa garuu seermooniin isaa heddumminaan namatti tola jechuudha. Gaariidha seermooniin bareedu baay'ee namatti tola. Baga jechaallaa. Garuu kan nama sodaachisu yookaan balaa guddaa tokko kan of keessaa kan qabu waaqayyo isa kana keessa jiraa laata jennee yoo irratti yaadne ilaalle tasgabbiidhaan gatteenye afurri keenyaani yoo dubbicha qo'annee ilaalle jira laata ulfinni waaqayyo hin jiru taanaan balaa. Maaliif Solomoon waa argeta hin caafamne malee maaliif gaafate laata maaliif isa kana barbaade laata mana qulqullummaa sun ijaarame erga xumurame yoo maaliif kana barbaade laata seerroo geggeeffamaa jira maaliif kana barbaade laata lumnoo jiru lumnoo waan barbaachisaa ta'e
akka seerri jirutti akka seera museerra jirutti caaffata keessaati kurnana boomiyoo achitti namatti himu yoo namni isarraa dogoggore immoo waaqayyoo nama gidduu dhaabbatanii aaraa gaafatu turani maal rakkoon jirute maal solomonitti maal irra naanii ulfina waaqayyoo kan fuufu iddoo sanatti gaafate laata gaaffiitu jira jechuudha solomon keessa kanarra kan caatu jira kan biraan jedha jechuudha obboleessa obboleettii koo kan biraan jira amma caaffanni kullaan kan nutti dubbate seenaa dubbate miti bara keenyattis kan hojjetu dubbate jechuudha. Kanaafi caaffata qullaa akkanaa jira waan akkasii kan jedhu seenaa dhageenya malee heddumminni isaa godhamaa hin jiru heddumminni isaa hojiirra oolaa hin jiru maali jennaa yaada namaatu iddoo fudhate jechuudha yaada namaatu iddoo qabate jechuudha lafa yaada namaa iddoo qabatetti waaqayyo iddoo qabanne taana rakkoodha jechuudha achitti kan geggeeffamu yaada namaati jechuudha achii kan utaalu achii kan burraaqu yaada namaati jechuudha yaadi namaa burraaqu yaadi namaa utaaluun immoo bara kana keessatti waaqayyo yommunnitti asitti dhaabbatutti jedhu ni marfata jechuudha guyyaansaa jira jechuudha kanaafi. Waaqayyoon hin sodaannu taanaan akka barbaannetu taala akka barbaannetti fiigaa jirra taanaan yaada waaqayyoo geggeessuun yaada mataa geggeessaa yaada mataa keenyaa geggeeffachaa jirra taanaan yaada foonii dhiigaadhaanitti dhiibamaa jirra taanaan guyyaa tokko gooftaanii iddootti dhaabbatuun jedhu qaba jechuudha. Maaliif Solomoonii gaafa inni dharannaa akkasii kadhate ulfinni waaqayyoo gaafa dhufee mana qulqullummaa guute duumessi ulfinaa mana qulqullummaa gaafa guute nama Abrahaamitiin achiitiin lubootatu dhufaniitu seera geggeessuu dadhaban ol galaniidha. Lafaatti tolgaluu dadhabdu ni jira har'a akka barbaade olgalii gabbayi rakkoon hin jiru yesus gooftaadha homa rakkoon hin jiru yesus gooftaadha jara keenyaa jedhaa bakka harka keessa walitti rukutaa jedhiiti itti fuufi rakkoon hin jirtu guyyaa tokko garuu waaqayyo guyyaan itti harka rukutu si dhaabu ni jira dhuguma harka rukutti hin keekan waaqayyo biraam hin taanaan dhugumaan walitti sassaabamuun keekan waaqayyo biraam hin taanaan dhuguma walitti qabamuun keenya waaqayyo keessa hin jiru taanaan dubbinsaa sodaachisa waan baay'annee miti dubbiin. Waan sadii afur taanee miti dubbiin sadii afurii achitti sadii lama sadii taanaa achan jira jedhee jettee sadubbattu miti dubbiin kumaaf kumaatamni kee walitti qabamee jira walitti qabamnee jirra amma inni guddaan maalii dhabeetu hir'uun keenyaa jechuudha argamu waaqayyooti waaqayyo ulfina isaa nu gidduutti argamudha gaafa waaqayyo nu gidduutti argamu waan isinitti maayira seera mataa keenya sababan lafa keenyaati seera waaqayyo dubbii waaqayyo akka dubbii waaqayyo jedhutti baanee galla jechuudha. Amma rakkoon keenya maaliidha seera mataa keenya funaannannee walirraa kaawwannee isaan utaalaa jira rakkoon hin jiru bakka akkaataatti baanu akkaataatti galluu seera godhanneera lafa kanaafi seera sanaan baanaa seera sanaan galla jechuudha kanaaf gara bitaatti hin jedhu gara mirgaatti hin jedhu maaliif seera baafanneera wanta ta'e seera nuyi baafanne suni waaqayyo kunii naa tolu dideeraa naan taaneeti gati naan jedhe jettee edda taatee innaan seerri mataa keetii baafattee waaqayyo mootummaa waaqayyo si ga'u tasumaa hin danda'u arguu iyyuu hin dandeessu. Otaan yesus maal namichicha namicha isaa sooressa sanaa jechuudha namni tokko fakkeenyaaf mootummaa waaqayyoo arguu danda'uuf argamuu danda'uuni attamittiin namni tokko mootummaa waaqayyoo arguu danda'a namni tokko yaada mataa isaatii qabu hunduma isaa itti dhiisee kiristoos duukaa inni bu'ee duwwaadha waanuma tokko siyaafatti hin jedhee waanuma tokko siyaafatti waanuma tokko itti sana dadhabee deemee namichi innis maalidha qabeenyaa kee gurguriitii warra hin qabneef laadhu. Har'a wanta ati walitti qabde wanta ati walitti sassaabade seera ati walirra kaawwa kaawwattee jirtu hundisaa achi kaayi na duukaa buuyii akkan barbaadu ta'e isin jennaan ati silaa seera sana bartee miti silaa isa daftii goote wanta ta'e bisaa fakkaatu waan hin dandeenyeef kiristoos ijjiniinii adda ba'uun kee na fukunni mul'ata jechuudha yaadni kiristoos kan geggeessu yaadni kiristoos jedherra kan deddeebi'u yaada mataa isaati mul'atee guurratee hin adeemu hundaa'uun namni kiristoosii wajjin deemu ba'aa baay'ee yuun qabu gooftaa yesuus maal jedhee na duukaa buuyii. Fannoo mataa keetii baadhadhu na duukaa bu'i fannoo mataa keetii inni immoo nulfaatu jedhee gooftaa yesuus har'a hedduminaan kan ulfaate fannoo mataa ofii keenyaa fannoo mataa keenya jechuun fannoo barbaaddannee sanutti tolu firaannannee keessaa kan waaqayyo lafa keenya kan kiristoos lafa gannee fiigaa jirra kanaa hundi isaa ulfaate jechuun socho'uu dadhabneerra jechuudha socho'uu dadhabneerra meeshaa nuyi baannee deemnu iyyuu ituma makiinaa guddaan yookiin konkolaataa guddaan tokko dhufee iyyuu guuree baasu hin danda'u. Baay'ee waan nama immoo kan guuree baasuu danda'u kan dhadheenu keessaa baasuu danda'u waa tokko jira jechuudha. Ulfina waaqayyo sabbara Solomoon gaafatee jennaan mana qulqullummaa sana keessa guutee inni dhufeennaan taasumaa tokkittiin isaa iyyuu hin hafu jechuudha. Walirra kan taa'ee lafootti kennama jechuudha. Dubbiin waaqayyoodha ulfina caaluu dubbii waaqayyooti. Dubbiin waaqayyoo laphee keenya afuura keenya qabatee jennaan wanta hin barbaachifne waan ba'aa nutti ta'ee sanoofirra. Guurannee deemu sana ulfina waaqayyoo irraa adda nu baase sana isa ulfina waaqayyootti adda nu baasan hunda isaa nurraa sassaabee gata jechuudha. Luboonni ol galanii akka duriitti seera geggeessu kan dadhabanii achi ulfina waaqayyoo boobatee ture. Tajaajila keenya keessa tajaajilama keenya keessa jireenya keenya keessa gaayila keenya keessa hojii keenya keessa ulfinni waaqayyoo dachaa dachaa na buufatu yoo akkas ta'uu baate dubbiin hin ta'u.
Waaqayyo galanni guddaa na ta'u. Kanaaf Solomoon isa kana wayyee jedhee isa kana gaafatee hoo bolo tokko Solomoon bichaa miti anaafillee isiniifillee isuma kana wayyee. Ulfinni Waaqayyoo dhufuu qaba. Iddoo kanatti keenya ulfinni Waaqayyoo dhufuu qaba. Iddoo faarfannaa ulfinni Waaqayyoo dhufuu qaba. Iddoo lallaba keenya ulfinni Waaqayyoo dhufuu gaggeessitooti ulfinni Waaqayyoo dhufuu qaba. Fayyuma nagaa keenya akkasumatti wal dhiibaa wanta hin beeknu wanta dabraa ta'ee jira jechuudha. Kanaan booda arraan booda ulfinni Waaqayyoo dhufee iddoo qabatee jennaan dhiibuun kee nafa siin jechaa jira. Wal dhiibuun isin nafaa of dhiibuun illee nafa. Of dhiibuun of tulummaa jira. Kanatu godhe sakananatu godhe akkasa mooticha Baabiloonii namicha kana gimbii kanatu ijaaredhe kunoo kana maasoo kana kunneedhe mul'isa qabatee as bacha deeme. Takkatuudhaan Waaqayyoo maalitti godhe dubbii dubbiiraan gadee ergeeti qotiyyoo gadee lafa godhechuu. Dubbiin gadee jechuudha. Baay'ee rakkisaa natu kana godhe anakkana godhe anakkana bareeche anasana godhe gaafa jenne mallattoo keenya taappellaa keenya irra naquu jalqabnuuti Waaqayyoo taasuma ekkumaan lafa jalaati fuudhee bokkiseetti buusuu danda'a jechuudha. Isa kanatti illee Waaqayyoo nu eegu. Isa kanatti eegamuudhaaf ulfina Waaqayyoo barbaadu qabna duraan dursine jechuudha. Kanaafi akkuma Addaam gaafa kufee baala ofitti funaane ulfina Waaqayyoo yoo nurraa ba'e ulfina Waaqayyoo nutti adda ba'e wanta barbaachifne ofitti funaanuu jalqabna jechuudha. Protokollii bareechuuf jechaadha. Namoota harkisuuf jechaadha. Waaqayyoo wanta hin arginne namoota harkisuuf jennee kan sassaabne hundi isaa biddaa gubata guyyaa tokko. Kun sirriidha. Inni fa'aa Waaqayyoo guyyaa tokko. Inni Waaqayyoo nuu kenne takka wanta nuyi godhan jechuun fakkaachuu hin danda'u. Addaam baala ofitti funaane isa Waaqayyoo isaaf kenne ulfina sarara ture sana isa hojii ol fakkaachuu hin dandeenye. Ariyameeyyuu isa dhumaa hojii keessaa ba'e jechuudha. Arragaa iddoo ulfina Waaqayyoo qabanne lafa dhiitaa jirra taanaan iddoo Waaqayyoo taa'u irra taa'aa jirra taanaan iddoo gadhiisuu ni nafu kun jala murame jechuudha. Waaqayyoo maali ulfinni Waaqayyoo hin dhufachuu? Waaqayyoo hin dhiibbanneetu achirra babbaanee taa'aa jirra taanaan Waaqayyoo dhiibu jechuun attan beektus namni Waaqayyoo dhiibullee hin jiruun fiizikaalii akkasitti waliin haasa'u fakkaachuu akkasitti hin fakkaatu. Gaafa yaada mataa keenyaa yaada Waaqayyoo dhiibnee yaada mataa keenyaa ol gashinee gaafa jechuun marxuma Waaqayyoo dhiibaa irraa jechuudha. Kanaaf akkasitti dhahicha akkasittii fi balaa fi abaarsa akkasitti illee Waaqayyoo nuun haa'e. Maal jennaan manni kan Waaqayyooti. Nullee kan Waaqayyooti. Bolla tokko bareedaadha. Ulfina Waaqayyoo wajjin jiraachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Maaliif waan hundumtisaadha waan amma argaa jirru wanta amma dhagahaa jirru hundumtu hin darba jechuudha. Kan hin dabarre garuu ulfina Waaqayyooti. Ulfina Waaqayyoo Waaqayyoo wajjin wal maggisiisuu danda'a jechuudha. Waaqayyoo wajjin wal simachuu dandeenya jechuudha yeroo sana jechuudha. Waaqayyoo wajjin wal arguu dandeenya jechuudha. Keessumatti kiristaanii tokko kadhannaa barbaachisaadha jechuudha. Waaqa wajjin haasa'uun barbaachisaa jechuudha. Inni abbaan fedhe raaji faarfadhu waan gudii fidi dhugaan sitti maa jira kan Waaqayyoo kadhattee kan Waaqayyoo wajjin haasoftu taanaan kan Waaqayyoo barbaadu hin barbaaddu taanaan sirrii miti. Waaqayyoo iddoo sana keessatti mul'achaa hin jiru taanaan maali kunoo kun godhamaa jira kun argamaa jira wanta godhamu sana mataa isaatti hunda isaa Waaqayyoo ulfina isaa sassaabbatee fudhachuu qaba jechuudha. Ulfina isaa fudhachuudhaaf iddoo qabattee taanaan ulfina isaa fudhachuudhaaf hiriirte taanaan hiriira yaabaata. Namni ulfina Waaqayyoo fudhachuu fedhe hiriiru inni hiriira keessaa Waaqayyoo hin baasachuu. Maal isa alangee? Alangaa gooftaan Yesuus mana warra gurguranii fi warra bitan sana garafee isaan baasee beekta. Gabatee isaan gaggala galchee. Waaqayyoo bara kana keessa jira dhufee mana isaa qulqulleeffachuun isaa akkasumatti hin hafu lammaffaan godhama jedheetan amana jechuudha. Akkasitti ittiin fufu jechuudha. Naamusni amma godhamaa jiru kun naamusa Waaqayyoo keessatti hin argamne kan naamusa fakkaatu namni itti boqochuu danda'u lubbuu namaa waan tokko tokkachuu hin danda'u fayyuma nagaa kanatu waan baay'eetu iyyamaa waan baay'eetu godhamaa waan baay'eetu ol baafamee gabbuufamaa garuu achi keessaa kan namatti xinnoo ishee buullee hin jiru jechuun hafuura namaatti jechuudha jechuun lubbuu namaa kan qabbaneeffachiisu jechuudha jechuun lubbuun keenya kun olii dhufte yoo olii dhufe duwwaa lubbuu keenya qabbaneeffachiis inni waliin dhufne inni asiitii argamu kuni inni lafa jalatti argamu kun hundumtisaayyuu maal jedha Solomoon dubbateera amsa kana hundumsaa hidhee gatii hin qabu wanta gatii hin qabne harrumati walitti rukutama baree boriin caama inni Waaqayyoo mul'isu garuu kan bara baraati kanaaf eeggachuu qabna jechuudha karaa hundaa abbaan fedha jechuudha. Abalwaa of eeggatu isa jedhuuta hundumti keenya of eeggachuu qaba karaa hundaa jechuudha. Wanta Waaqayyoo waan sagalee Waaqayyoo ilaalchisee wanta sagalee Waaqayyoo wajjin wal qabatee eeggachuu qabna jechuudha. Tajaajiluu danda'uun ikkoo carraa Waaqa nuu kenne jechuudha. Tajaajilamuun iyyuu carraa Waaqa nuu kenne jechuudha. Kana malee kanaaf carraa Waaqa nuu kennetti ofii keenyaaf itti dabarree itti mul'annee itti of agarsiifnee Waaqayyoon immoo iddoo dhorkannee yoo jiraanne cubbuu guddaadha sababa ta'eef eeggachuu qabna jechuudha. Waaqayyoo siraa eebbisuuf bolo tokko yeroodhaan kan ka'ee asuma irratti dhaabnaa
guyyaa biraan gaba lagarutti waaqayyo isinaa eebbisu jiraadhaa gooftaan dubbii kan nuuf eebbisu ulfinni waaqayyo jireenya keenyaa wajjin jiruu keenyaa wajjin haa jiraatu jiraadhaa gooftaa galanii siif haa ta'u sagalee kan nuuf ergiteetta akka sagaleen kun jedhutti solomoon garbichi kee isa kadhate kadhannaa sana salphina kee fidee jireenya namaa keessa namaa keessa hojii biyya lafaa hojii seexanaa baasee guutee ulfina kee mul'isuu danda'u sana akkuma luboonni akka isaanii durii tajaajiluu dadhaban seexanii biyyi lafaa waan gargaaranu guuree akka kana duraatti gaafa ulfinni kee dhufee keessa keenya qabate ol lixuu kan dandeenyeef maqaa yesuusiin ulfinni kee keessa keenya haguutu ulfinni kee wal dabara seexanaa keessa haguutu ulfinni kee kiristaanota hunda keessa haguutu tajaajiltoota keessa ulfinni kee haguutu waan biyya lafaa waan asiitii fi achirraa waraabamee sammuu namaa keessa guutee namni namatti raabsu arraa jalqabee wajjin biyya lafaadhaaf tajaajiltoota keessa hacaa tajaajiltoota irraa muramee hagatamu wanti gatiin qabne wanti waa'een baafne achirraa asirraa waraabamee sammuu namaa hadoochu maqaa gooftaa keenya maqaa yesuus kiristoosiin tajaajilli sirrii hin ta'in tajaajilli sadan tokkorraa hin ta'in sammuu namootaatti sammuu tajaajiltootaatti waraabamee sikeentii daqiiqaa kanaa jalqabee maqaa yesuusiin diliitii keessaa ta'u afurri kee ulfinni kee sagaleen kee gooftaa tajaajiltoota keessatti seefii haa ta'u fedhii keef jaalalli kee araawwatamu inni sadan tokkorraa hin taane qulqulloota hundumarraa haa qabamu. Bara keenya bara nagaa waldaa keenya waldaa nagaa biyya keenya biyya nagaa saba keenya saba nagaa tajaajila keenya tajaajila nagaa tajaajilama keenya tajaajilama nagaa nuuf godhu. Ameen. Kan hundumaaf immoo ulfina isaa dachaa siif fudhadhu. Ameen. Sa'aa fi bara yeroo keenya fudhadhu. Ameen. Maqaa Yesuusiitiin. Ameen.